الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. أخرج إمام أحمد وابن حبان والحاكم عن عبادة بن صامت رضي الله عنه. حديث إمام أحمد، ابن حبان، إمام الحاكم في مستدركه أوديس خيستي، حديث عبادة بن صامت وان جاء. عبادة بن صامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي وان جاء: اضمنوا لي ستا من أنفسكم أضمن لكم الجنة. Waa jaha if naa qabaa, anilleen jannata ifi isinii qabaa. Wanni jahan tun waan ajaa'ibaati. Waa jaha if naa qabaa, anilleen jannata ifi isinii qabaa. Tokkoffaa, wayita haasoytan dhugaa dubbadhaa. Lammaffaa, baallama guutaa. Sadaffaa, amaanaa namni isinii kenne galchaa dhiiroo. Afraffaa, qaama keessan kasaalaa zinaa irraa tiisaa. Shanaffaan, ija teessan qaqqabadhaa haraam irraa. Jahaffaan, harka keessan adabatti godhaa. Hadiisa ajaa'ibaati. Tokkoffaa irratti, wayita haasoytan dhugaa dubbadhaa, kijiba dhiisaa. Jireenya keessan keessatti jiruu tee kijibaan jaaruun barbaadinii. Hayaata kee kijiba irratti hin jaarinii. Jiruun kijiba irra ijaaramtee bu'aan qabdu. Gizee dubbattu dhugaa dubbadhu. Idan namni muuminaa dhugaa dubbachuu ka qabu. Waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alaykum bisidqi, ammoo dhugaa dubbadhaa. Fa inna sidqa yahdi ila albir. Dhugaa dubbachuun gaariitti nama oofti. Gaariilleen jannata nama oofti. Yoo jannata barbaadde dhugaa dubbadhu, karaa gabaabaa. Jannata yoo barbaadde dhugaa dubbadhu. Kijiba ofirraa dhiisi. ولا يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق. Gurbaan dhugaa dubbachuu irraan deemu. Gizee dubbatullee dhugaa dubbata. Aboo, wanni tun dhara je'ee irraa dhaabbata. Wanni kun kijiba je'ee irraa dhaabbata. Yeroo jiruu isaa keessatti tattaaffii godhatu takka illee dhugaa dubbachuutti tattaaffii godhaa jechuudha. حتى يكتب عند الله صديقا. Hanga Rabbi biratti illee nama dhugaa dubbatu ja'amee gartee dubbatamu takka. Idan ni beeka, gandinuu ni beeka. Warri ni beeka. Abbaan ni beeka, ilmoo keessa dardara kee shanan kana keessaa kamtu dhugaa dubbataa, kamtu nama haqaati yoo jedhaniin, kana jedha. Ni beeka abbaan. Kun dhugaa malee hin dubbatu, isa bira waan jeeyina. Gabbeetu manni sirriitti hima. Kijiban beeku, yoo gaafatan dhuguma dhoosanni. Kana firraa eegaa jaa warri keenya. Firraa eegaa, kijiban beeku, kurbaa dha'uun beeku, gamaa gamanan beeku, directuma si dhoosaa, firraa eegaa, dhugaa malee dubbatu kuni, kana firraa eegaa gurbaa kiyya kana. Isa bira waa jettanii an keessa hin jiru. Idan ragaan ati abbaa fedhe irratti haa ta'u. Kanaaf wayita dhugaa dubbadhu siin jettu shari'aan Islaamaa, abbaa keetii irratti illee taatu ragaa bahi, lubbuu teetii irratti ragaa bahi. Dhiira gartee lubbuu isaa irra ragaa baata. Aboo, waan kana hin goone. Awwa, rabbumaan rabbii godheetii jira moo waan dogongoree godhe naa godhe. Ji'i lubbuu teetii irra ragaa bahi. Abbaan kee yoo badii dalagee nama fotteessee nama ajjeese, eenyu ajjeese, eenyu bika san jira yoo jaan, dhimma isaa jira yoo jaan, yoo gartee manni seeraa shari'aadhaa tahee ka biraa ta'e yoo si yaamanii, abbaan kee maal godhe yoo siin jaan, abbaan kiyya akkana godhe, akkana godhe, akkanatti ajjeese gurbaa. Ka ajjeese abbaa kiyya. Ji'i ragaa irra ba'ii fedhu gandi gartee kana kaadhamaa abbaa irratti ragaa bayaa jaan yoo fedhan. Kana darbamaa wa kun ilmoodha. Abbaa irra ragaa beekuun abbaa qilinxoon darbee jira. Qilinxoo fi ganda biraatti ni darbina ragaa irra baanee. Idan dhugaa malee dubbatin dhala firraa dhiisi, kijiba dhiisi. Kijibni hayaata kee balleessa. Kijibni ibidda si oofa. Hanga Rabbi bira gartee nama kijibaa jettee barreeffamtu takkatti jechuudha. Kanaaf ilmi namaa kun jecha isaatii fi dalagaa isaarraa itti gaafatama guddaa qaba. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jee? Maa yalfidu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid. Maa yatalaffadu min qawlin, jecha tokko wanni inni dubbatu, wa inna alaykum lahaafidiin kiraaman kaatibiin. Aboo, isin gubbaa security kaameeraa jira. Oo, kaampaaniin tun kaameeraa as keessa jira, if eeggadhu waliif dhaana. Kiyya kaameeraa jira, quba qabaadhu. Bikki maati jala eegdu tun gidaarri cufti kaameeraa. Gidaarri gartee adii, kaameeraa adii kaatiin agarree godhanii jiranii, if eegii. If eegaa bara akka ajaa'ibaatti badii takka fitti hin godhu. Idan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan nuun jee, aboo isin gubbaa kaameeraa jira. Warra gartee footoo teessanii, viidiyoos sagalee wajji, qooqa keessanii wajji waraabuu jira. Eeggadhaa, eeganuu ji'a irraa miti. Walaakin namuu gartee namuu fooqi fooqitti gartee waan dalagu jiru mallaahu bihi aliim, Rabbuma qofaa beeka. Waan nuti dhokannee goonu. Maasiyaa gartee halwaa kophaa baanee dalaynu san Khaaliqa qofaan nu beeka. Ka waan feene dalaynee, waan feene laaqannee, san gubbaan gartee jiruu teenya harkuma keenyaan laaynee, Rabbiin akkana nu godhe, Rabbiin akkana miskiinummaa nu buuse, nuti ummata biraatiin adda, ati ummata biraatiin adda, bikka Rabbiin si yaame jirta. Waan Rabbiin hin godhin siin jee godhu jirta moo waan Rabbiin godhi siin jee godhu jirta? Godhutti hin jiru. Idan gartee isin gubbaa gartee kaameeraa jira, gatta'aa yoo ja'an gattaa'uu dhabuu. Idan duuba tanaaf Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi maal jee? Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir, aboo namni Rabbii fi guyyaa aakhiraatti amanu, falyaqul khayran aw liyasmut, ammaa khayrii haa dubbatu, ammaa firra haa usu. Laal, waan garii, waan faayidaa sii qabu dubbadhu, waan faayidaa sii qabne firraa usu, dhiis, firraa taa'ee Quraana kee qara yookaan zikrii kee godhi. Amma qoonni lammaffaadhaa kan Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi ifnaa qabaa jee, وأوفوا إذا وعدتم، baallama wayta seentan guutaa baallama. وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. Aboo, baallama guutaa, baallama kana irraa gaafatamtan. Dubbiin baallamaa tun dubbii jabduu. Huzeefata ibn Yamaan waan jee radiyallahu anhu, lola Badrii wanni na hambisee jiruu jee. Lola Badrii irraa anaa fi abbaan kiyya lola Badriitiif baaneeti jee. Guyyaa lola Badrii gartee lola loluudhaaf baanee jee naa fi abbaan kiyya. Kana Qureesh, kaafirri Qureesh kara qaban, qab godhan, booji'an. Isin Muhammadii hojii, Rasuulaa hojii salawaatu Rabbi islaamu alayhi loluuf deemtanii? Aboo lakkii, nuti Madiina yaana, loluuf hin yaanu, nuti Madiina yaana. Akka Madiina yaatan, yoo Madiinaa deeytan baallama nuu seenaa, akka gartee Rasuulaa hojii salawaatu Rabbi islaamu alayhi nuun hin lolle seenaa, nuuf baallama ahdii nuu seenaa. Hayyee, ahdii ta warri keenya irbuu jedhu san beektaa? Irbuu gartee shirkii san, torbamaarree lafeen abbaa kiyyaa lafaa naa dirtuu, qabrii naa dirtuu, waadaa kullu min shirki. Amma gartee lafti amma irbuu tanaan malee kakuun hin jirtu amma. Idan ahdii seenaa, ahdii seenne, ahdii wajjin loltan yoo dheeytanillee hin lollu. Ahdii seenan, gallakkisan abbaa fi isaas. Mee waan ajaa'ibaa dhaggeeffadhu. Riwaayaan tun riwaayaan Muslim. Kana duuba Rasuula dhaqan salawaatu Rabbi Islaamu alayhi akkasuma deemanii aaddi jaanii usaniin teenye. Dhaqanii Rasuula salawaatu Rabbi Islaamu alayhi yaa ergamaa Rabbii nuu gartee sii wajji loluu deemu jiru. Kufaarri Qureesh karan nu qabanii nu qabnaan eessa yaatan Muhammad hojii Rasuula hojii salawaatu Rabbi Islaamu alayhi loluu deemtanii nu jennaan lakki nuti Madiina yaanaa lolan deemnu jenneeni ahdii nu naqanii. Yaa boo akkam taanaa jennaani waan jeen Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi deemaa ahdii isaanii guutaa nuti Rabbi irra gargaarsifannaa. Billaa alayka unfur. Ahdii kaafiraa gartee guutuu laal. Ati immoo ahdii ganda keessaa ta gartee wanni goote Muhammadillee waan siin jedhu ahdiin seenee ficiyyoo takka gartee wal jaalanneeti ahdii nan eegi nama biraa ta biraan heerumin ka biraan fuudhin. Atilleen ta biraa gari anilleen hin heerumu atiis hin fuudhin. Duraan dursee hadiin akkasii baaxil. Laa asla lahu. Odoo nikaa waliin godhin ani si malee hin heerumu si malee hin fuudhu minaan khuraafaat isa. San darbi firraa gidaaraan dhaysan. San gidaaraan dhayi wanni akkasii jirtu. Fuudha feetaa gaafadhuutuma fuudhu. Dhumattee akkasuma. Wanummaa halkan guutuu qaadiraatti fuudhu hin jirtu abbaa. Hin jirtu san. Addii wal naqan san baaxilun laa asla lahu. Idan duuba ahdii guutaa. Namni ahdii guute jannanni isaa qophii. Sadaffaa wayta amanamtanii waa isin bira kaayan amaanaa guutaa. Amaanaan tokkoffaan waan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala inna aradna al-amaanata ala samaawaati wal ardi wal jibaal. Nuti amaanaa tana samii fi dachii fi gaararra finnee faabayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Ma huwa al-amaana? At-tawhiidu min al-amaana. At-tawhiidu min al-amaana. Tawhiidni amaana. Tawhiida Rabbii qabachuun, aqiidaa nagayaa qabachuun amaana. Salaata salaatuun amaana. Quraana qara'uun amaana. Kitaaba Rabbii qabattee ati zinaarraa fagaachuun amaana. Billaa alaykum. Halaal dalagachuun amaana. Ayna al-amaana? Namni amaanaa Rabbiituun tiisin amaanaa namaa eega. Ati bar nama amaanaa Rabbii balleeysee ganda keessa taa'u masgiida Rabbii hin dhufne akkam godhanii namni waa si kannee si wajji dalaga yookaan nyaata. Nyaattee fixxa. Amaanaa Rabbiitu balleeysite. Amaanaa Rabbii diidee balleeysitee nyaattee fixxe salaatan salaata. Tooyida irraa umaan beektu, haqa Rabbiin beektu, haqa Rasuulaan beektu, salawaatu Rabbi Islaamu alayhi, haqa haadha abbaa keetiin beektu, haqa rahima keetiin beektu, haqa ollaa keetiin beektu. Hada kullu amaana. Amaanaa tana balleessitee duuba amaanaa ilma namaa, amaanaa khaaliqaa balleessitee amaanaa makhluuqaa eeguu feeta? Laa abadan. Abadan. Hin jirtu san. Biraa gadi. Dura namni amaanaa Rabbii eeguu qaba. Bar sheekha odumanni salaatuu salfii duraa salaata areenniis guddaadha attuma kanillee maallaqa nyaatee jette san salfii duraatiin salfii biraa salaatu jira san. Salaanni isaallee feek biduun shakkin. Namni salaata ruuhii qabdu salaatu waan namaa nyaatu. Qalama diimaan jala dhayi. Qabadhu qacollotti. Uktubaadha. Namni salaata ruuhii qabdu salaatu waan namaan tuqu. Fudhadhu tannaan siin jedhe. Salaanni naa fi ati salaannu salaata feeka. Salaata gartee firraa buusuu takka gartee ishaa'ii fi nyaarree jaartii hamtuu gisee firraa buusanii jaa. Eesh jaartii hamtuu fi ishaa'ii gisee gaggeessanii jaartii hamtuu fi ishaa'ii walitti kompeer godha laaladu. Wali fidaa bar. Na'uudhu billaahi minal khudraani fi daarayn. Oo ishaa'ii tapha seete. Dhiisi gartee balaaxaa akkasiillee. Idan duuba Amaanaa eegi. Yoo amaanaan eegin gabaabdutti bu'aa takka hin qabdu. Maal jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi al-muslimu man salima al-muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslima jechuun man salima nama nagaa irraa argate. Al-muslimuuna ummanni muslimaa min lisaanii arraba isaatii fi wa yadihi harka isaarraa. Wal mu'minu jeen mallee mu'mina jechuun man aamanahu naasu nama namni amane ala amwaalihim wa dimaa'ihim horii isaanii irratti si amananii si kennanii si bira kaayyatan. Muhammadul Amiin jedhanii Rasuula salawaatu rabbi wasalaamu alayhi Yahudaan maallaqa bira kaayyatti. Qureesh maallaqa bira kaayyatti. Kuffaaru Qureesh Yahudaan bira kaayyatti. Namayyuu bira kaayyatan. Ati mee si bira kaayyatanii ati maallaqa laastikaan doolaara 500 hidhee yoon si bira kaaye abbaa dukaanaa. Baatii 3 duub booda yoo si dhufe akkuma laastikaa sani jira xiqqoo waa keessa keenya gaawoo siif danda'a. Sheekh obsa obsi gaa sheekh baatii dhuftu si kanna. Awoo laastika mareetin itti keenye keenya gaa tiitaane bakka gaa siif kenninaa kabduun godhin gaa. Anis kafumaan si godha. Idan ayna al-amaana amaanaan laastikaan hidhamte maallaqaa san maaltu tuqisiin jedhe. Deebisi atummaan. Idan rakkoodha jechuudha. Waa bira keessuun agartu. Amaanaa ni nyaata. Almuuminu jeelaan man aamanahu nnaasu muumina jechuun shuuf farqu bayna almuslim wal muumin. Muumina jechuun nama gartee man aamanahu nnaasu alaa amwaalihim horii isaanii si amananii si kennan wadimaa'ihim dhiiga isaanii dhiiga keenya nuu baasi jedhanii amananii si kennan wa anfusihim lubbuu isaanii illee ofii riwaayati kana ga'a. Idan hadiis sayyaatti maal jedhe Rasuulli Islaamii laa iimaana liman laa amaanata lahu iimaana hin qabu namni gartee amaanaa hin qabne. Dubbiin jabduu dubbiin jabduu. Idan qoonni afuraffaadha wahfaduu furuujakum qaama keessan kasaalaa tiisaa. Fahifdhul furuuji min adzinaa qaama ifii kasaalaa zinaa irraa tiisuun hifdhun linnasli hortee tiisuu. Wa xahaaratun lilmujtamaa hawaasni qulqulluu hawaasa nagayaa ta'uu. Wa salaamatu min al-aafaati wal amraad dhukkuba adda addaa irraa nagaya ta'u HIV irraa dhukkuba gartee hamaa dhukkuba gartee wal qunnamtii saalaa irraa dhufu hedduu irraa nagaya ta'u. Zinaa irraa gandi zinaa irraa yoo dhaabbate gandi yoo zinaa dhiise mujtamaanii san gartee mujtamaa nagayaati. Dardarri wayita fuudhuu fedhe deemeetuma fuudhu khalaas soomana isaa fuudhu dubbiin hin jirtu. Nagayaan fuudhii soomana kee fuudhi. Walummaan fooqii jala fifiituuf hin jirtu. Dhiisi tiifami yookaan soomani yaa maashara shabaab من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج يا جماعة درجة من استطاع منكم الباءة نمني قرتي مصروفة في وانا دادا دندو عفودو خفودون دندين يمو ما لا قولوا جي فوقي جلا أديمو فرا قرتي تهارام سنة بربادو تكو قرتي في فيجي وجي Qalwaa waa gartee haa waa godhu jee laa. Faman lam yastati fa'alayhi bisawm soomana soomanii siin jee. Sheekha numa soomannaa sanuma jijjiiramni jiru jettee soomanni kee sirrii miti. Akkasuma siin jenna mallee. Ni beeyna silaa waan ati jettu beeyna. Numaan soomana isiinaa fi kamisa tokko waan dhiifne biyyaan isaatu warta adda hin dhiifne kamisaa fi soomana tokko numaan dhawaan illee. Inni illee gartee wanni san waa achi hin deemtu. Achi deemti ati suutuma ijaas qaqqabadhu soomana kee kana shuruuxa soomanaa guuti. Idan ka hafe duuba akhiiran ija qaqqabachuu. Gaddul basar ija teessan qaqqabadhaa jannata if isinii qabaa. Waqul lilmu'miniina yagudduu min absaarihim ويحفظوا فروجهم ذلك أذكى لهم يا ربي يا إرجما خيا ورب dhiira gartee mu'minaatiin jiin ija teessan qaqqabadhaa jiin qaqqabatanii dubartiin illee kophatti ija qaqqabadhaa jiin qaqqabatanii ija qaqqabachuu tanarraa ganda kana takkanaa jiraa takkanaa jiraa beeka ija gartee ijaan ija ijaan waa laaluurraa Fooqii tana ta ajaa'ibaa takkaa dhufee bar jaa. Ajaa'ibaa dhufee abbaa. Yaa abbaa suuta mee. Mee suuta hin jarjarini. Guyyaa gartee taa kamtu dhufe. Ta ajaa'ibaa takka. Facaasee ija tana karaa irra taa'ee tanaaf rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi aboo karaa irra hin taa'inaa. Aboo karaa irra taa'uu kana waan dhiibe aboo gaa haqa karaa kannaaf. Haqni karaa maali jennaan salaamtaa deebisuu ija qaqqabachuu shuf kan fudhata. Foforiidee gartee nama cinquu dhabuu dubartii gartee lakkafuu dhabuu karaa irratti. Idan yoo ija facaase. Ta akkanaatii ni arka yoo itti qaqqabate hoo waan jiru isaa fi qalbii isaa nagaya. Isaa fi qalbii isaa nagaya. Wakuffuu aydiyakum, harka keessan ammaas qabaa. Harka qabuun akhiiran jahaffaan harka keessan qabaa. Harka keessan ribaa irraa qabaa. Harka keessan nama dha'uu irraa qabaa. Harka keessan dubartii haraam harka fuudhuu irraa qabaa. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم.